Ashama akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa jira galata rabbii isinillee baga jiraattanii bakkuma jirtanitti nageenyi isin faana jiraatu jecha egaa viidiyoo yaasuu birraa hundi keessa naggeeffattanii jirtanii Sayidooni ifama nagaafatte Ayyuun ifama nagaafatte jecha wanta natti fakkaate dhugaa dubbachuuf ifama inin go'aa fi jee jira. Ifama gochuun isaa baay'ee namatti tola dhugaa dubbachuuf maaliif har'a namni tokko ilkaan isaa cabee wanti gochuufi miti ifama gochuufi miti namni jechuma tokko walitti dubbateeyyuu bara kana keessa ifama walii gochuun baay'ee ulfaatee jira. Inni garuu bara akkas ulfaate kana keessa ifaman godhaa fi hiriyyaa kiyyaadhaa si malee homaan qabu jedhee jechuusaatti an baay'ee takka gammade dhugaa rabbii maaliif kuni waan baay'ee nama gammachiisudha dhugaa rabbii wanti kana caala nama gammachiisu jira jedhee hin yaadu maaliif yeroo tokko gaarummaa yoo yaanne ofumaa fi hammeenya yoo yaannes immoo ofumaati. Amma yaasuun kun ammoo waan baay'ee isaan gaafatee ilkaan kiyya cabee warqee naa dhaabaa sana naa godhaa kana malee araarama osoo jee hin danda'a. Garuu immoo inni kana hundaayyuu isheetti dhiisee araara qofaan barbaadaa jechuu jira. Dhugaa dubbachuuf araaramuun isaa baay'ee nama gammachiisa dhugaa rabbii an baay'ee takka gammadee jira. Maaliif bakka ilkaansaa dhabuusaatti baay'ee nama gaddisiisa dhugaa rabbii ilkaansaa dhabuusaatti baay'ee nama gaddisiisa. Garuu ayyuun kanarraa barumsa fudhatti jedhee yaada. Maaliif har'a ilkaan nama tokkoo cabsitee nama yeroo rukuttu namni maaliin akka miidhamu akkamitti namni tokko akka miidhamu bartee jirti jedheetanii yaada. Kanaa booda namayyuu tuqti jedhee hin yaadu namas rukutti jedhee hin yaadu an dhugaa rabbii maaliif bakka amma bartee jirti jechuudha. Jechuun nama yoo rukutte namni sun maal akka ta'u akkamitti namni tokko miidhamu akka danda'u bartee jirti jedhee yaada. Maaliif gowwaan namarraa barata gamni ofirraa barata akkuma jedhan sana isheen ofirraa baratti jedhee yaada. Kanaa booda maaliif yaasuun gaafa ifama godheefi jechuun amma yaasuun kun ajandaa dheeressuu yookiis immoo ani rukutameera ifama gochuuf hin danda'u waan akkana jechuu wallaalee osoo hin taane Sayidoo ilaaleeti. Dhugaa dubbachuuf Sayidoon gaafa dura Itoophiyaa ga'e akkuma viidiyoo dura jalqaba Sayidoo irratti agartanii namni Sayidoo simate Itoophiyaa keessatti yaasuudha jechuudha. Dhugaa rabbii osoo obbolaa Sayidoo fira Sayidoo maal Sayidoo ta'uufanii simati habaaboo fidee kan dhufee simate yaasuudha jechuudha. Dhugaa rabbii galata namaa balleessuun hin ta'u wanta darbedha jennee galata namaa balleessuu yookaas immoo gara Sayidoo gorraa gara Ayyuu gorra jennee galata isaa balleessuun hin ta'u. Dhugaa dubbachuuf namni yeroo jalqabaaf booletti dhaqee simate isadha jechuudha. Dhugaa dubbachuuf yaasuun kun nama waan gaarii yaadu natti fakkaatan akkatti yeroo garuu ilma namaa kanallee waan amananiyyuu miti. Dhugaa rabbii ilma namaa amanuun ni ulfaata ta'us hamma tokko ifama godhaa fi jechuun isaayyuu sabboonummaa agarsiisa. Dhugaa rabbii nama gaarii akka inni ta'e bakka nama ifamaa akka inni ta'e ilkaansaa osoo dhabee jiru inda'u mana yaalaatti deddeebi'aan jira too jechaa jiru. Garuu immoo ifama godhaa fi Sayidoof jecha Ayyuunillee ni ariifatti jedhee dogoggora Ayyuullee irratti baree ifama gochuusaaf hedduu nama gammachiisa. Dhugaa rabbii asumarraan galatoomisin jechuu barbaada yaasu. Maaliif namni nama galateeffanne waaqallee galateeffatu. Dhugaa rabbii maaliif galata nama tokkollee badii nama tokkollee asumarratti beekta waan ta'eef kanaafuu yaasuun seenaa guddaa dalage dhugaa dubbachuuf jechuun ammatoo Ayyuu faan Sayidoo fi yaasuu walabanii waan baay'ee ulfaatudha jechuudha. An duraallee isaanumaaf yaadde dubartiin amma tokko gaafa miidhamtu dubartiif ijoolleetu warra waliin gahaa ijoolleef sareetu warra waliin gahaa akkuma jedhan dubartii immoo abbaa manaa walitti naqsiiste akkuma jedhan sana kun sanumaa jechuudha. Maaliif amma sareen yoo waa tokko goote yookaas immoo ijoolleen kee ollaa yoo waa tokko goote ollaan sababii ijoolleetti wal lola jechuudha. Dhiirillee sababii dubartiitti wal lola sababii dubartiitti illee wal ajjeesa jechuudha. Kanaafuu Sayidoon otoo waa tokko hin aariin yaasuun ikkoo osoo aaree bakka kifiltee amma kana naa kaffalaa warqii naa aabaa jedhee mana seeraa isaa dhaabee dhugaa rabbii ilkaan tokko umurii nama tokko akka ta'e beektumoo hin beektan. Ilkaan kun dhugaa dubbachuufan yeroo tokko maal walisiniif fakkaatee asii jaartiin waa meeshaa wayii fiddee makiinaarra buusinaan jette ilkaan kiyya kun akka irraa xiqqoo akka maali isiniin jedha xiqqoo irraa sharaf akka jettedha
jechuun amma arrabaa yeroo tuttuqu hin namura dhugaa dubbachuuf waan baay'ee cabe osoo hin taane xiqqoorraa sharaf jedhee ilkaan sun yeroo sana baay'ee takka chocho'e. Yeroo sanaaf waan chocho'e na fakkaate waan sun garmalee waan na rukuteef jechuudha. Akka malee na dhukkube dhugaa rabbii addunyaa kana innatti dukkanaa'e yeroo sana. Innaa jarri mana kana baay'ee takka rifatanii yeroo sana bakka ilkaan ishee irraa caccabeen duude jedhanii baay'ee takka rifatanii. Maaliif keessaafuu dhukkubbiin ilkaanii yeroo namni dha'ee sirraa cabsu yookaan immoo waan tokko gaafa sitti bu'u akka dhukkubbii ilkaanii miti. Fakkeenyaaf dhukkubbiin ilkaanii yeroo si dhukkubu sitti qallaluu danda'a. Dhukkubbiin ilkaaniif kun tokko miti. Inda'uun dhukkubbiin ilkaanii qoricha illee ni qaba. Qoricha ni qaba. Akkaataatti fayyamullee ni jira jechuudha. Kuni garuu qoricha illee ni qabu. Akkanumaan si gubee dhugaa rabbii ani bakka gaafa sana gurri kiyyallee na duude iji kiyyallee hin boo'a bakka akka na goon beeku mataan kiyyallee na dhukkuba dhugaa rabbii meeshaa wayii na dha jechuudha makiinaarraa. Amma maaliif sinii kaasee gaafa akka ilkaan yaasuu kana ilaallu waan qoosaa wayii yookaas immoo waan qaldii wayii nutti fakkaachuu danda'a jechuudha. Garuu isaa akka lubbuun isaa baatee deebi'ee immoo addunyaa kanarra jiraachaa jiruuti jechuudha. Maaliif dhukkubbii isaa waan argeef jechuudha. Dhugaa rabbii namoonni ilkaan keessan akka tasaa ta'e sinirratti rukutame nin beektu jechuudha waa'ee kana. Kanaafuu kana hundaa keessa darbee dhukkubbii kana keessa illee darbee dhiifama gochuu isaatiif hedduu takka galatoomuu. Dhugaa rabbii sinitti mana amazing baay'ee takka gammadee dhugaa rabbii baay'ee gammadee ani maaliif har'a ilkaan kee abdee namaaf dhiifama gochuu miti. Namni bara kana bakka hin jira meera waanuma takkaan iyyuu dhiifama siif hin godhu. Ilkaan otoo abee immoo mee akkam si haa godhu lubbuu keessi baasa dhugaa rabbii yookaas immoo mana hidhaatti akka xumurii kee guutuu tortortu si godhaa jechuudha ilmi namaa. Kanaaf dhugaa dubbachuuf baay'ee nama gammachiisa walitti deebi'uun isaanii jechuun amma ganaa waliin fataa jennaa waliin nyaata nyaannaa ganaadha jedhee jira. Ganaa yeroo gaafa walitti araaraman viidiyoo isaa inuma nuuf waraabu jennee abdii qabna. Nuti sanas ta'e kanas ta'e nuti akka gammannu walitti deebi'uu isaanii walitti araaramuu isaaniitiin dhugaa dubbachuuf namni tokko waan xiqqoorraa ka'ee gara waan guddaatti darba. Waan guddaan sun immoo akka gara lubbuu gahaa jechuudha. Wanti lubbuu caale immoo hin jiru. Kanaafuu waan xiqqoorraa ka'anii gara waan guddaatti deemanii oolanii ayyuu nama yaasuun badii tokko hin dubbanne sukkuumamii ka jedhe sanatti okay badii qaba. Inni garuu wanti hundiyyuu akka kana ta'an hin seenanii jedhee jira. Kanaafiyyuu innillee rifatee jira jechuudha. Maaliif nama abbaa manaa qabu tokko akkamittiin haqee sukkuumamii yookaas immoo siyaasukkuumtuun jedhee ka jedhamu innillee badii isaa ofitti beekee jiran. Ilmi namaa tokko gaafa badii isaa balleessee ofitti beekee dhugaa dubbachuuf nama gammachiisa ofitti gaafa beeke jechuun namoonni tokko badii isaaniillee ofitti hin beekanii badii isaaniillee hin amananii jechuudha. Kuni badii isaallee ofitti beekee garuu immoo saahiba kiyya sa'idoonii hiriyyaa kiyyaa waliin nyaannee waliin dhugneerraa kanaafuu dhiifamaan godhaa fi sababii isaatti jedhee akkasii baga rabbii walitti sin araarsee hedduu takka nama gammachiisa. An karaa mataa kiyya baay'ee sin gammadeera.